Finfinneen magaalaa guddoo Oromiyaa dachi Oromooti kan namni beekuu qaba. Kana saalfachuun qabna. Akkuma Maqaleen kan Tigraay taate, akkuma Bahar Dar kan Amaaraa taate, Finfinneen kan Oromooti. Biyyi kun lafti kun dachiin Oromiyaa yoo Oromoodhaaf hin taatu taate abadan alagaadhaaf hin taatu gana quba qabaadha. Waa'ee Finfinnee yeroo gaafattu atiin qaanfattuu mataan kan kee Maammasiraachi. Qaama keerraa miilli kun keetii garaan kun keetii mataan kun keetii ijji kun kan eenyuti jettee miti kan gaafattaati. Qaama namaarraa namni qaama namaa miila kan koo ta'uu argaa, duwida koo ta'uu argaa, mataan koo ta'uu argaa ijji na gaafatu nagaadhaan jedhu ofuma isaatiif wallaa namuu qaban jedha nagaa. Finfinneen eenyuti ana baluuti maal jedhamu kun isa maaloo Finfinneen Oromooti kun gaaffii hin qabu irrattuu deebisuun hin barbaachisu. Lola durubeetta shimala keessatti mul'iyee Addis Ababa shaggar katamaa keessa yaadi durriyyee. Lola durubeetta shimala keessatti mul'iyee Addis Ababa